Tiktokii irratti viidiyoon ani gadhiise vaayiraal naan bahu maaliifi nama baay'ee bira naan gahu jettan ijoolleen baay'een. Akkamitti viidiyoon kiyya akka vaayiraal bahee nama miliyoona tokko 900,000 800,000 nama baay'een akkana ilaalamuu jiru akkamittiin akkana godhe sinittin agarsiisa. Viidiyoo kana hamma dhumaa na hordofaa. Assalaamu alaikum haleen wasaleen. Bakka nagaan dhuftanii har'aan kana tiktokii keessan irratti viidiyooleen keessan haala kamiin akka vaayiraal bahanii namoota baay'eedhaan akka viidiyoon keessan ilaalamu akkaataan ani ofii kiyya akkaataan itti fayyadame sinittin himaa na hordofaa amma dhumaa. Warri haarawaa taatan chaanaalii kana laayik ishee sabskiraayib gochuun dagatina na hordofaa. Yeroo duraa tiktokii keessan irra seentanii sarara 3 gubbaa kanarraa tuqattan. Sarara 3 yeroo tuqattanii raawwattan seetiin ginda piraayivesii jedhu kana tuqxan jechuudha maddii gadiitiin. Tayyib seetiin ginda piraayivesii jedhu kana. Eega san cuqaastanii raawwattanii maddii olii akka agartan kana mallattoo viidiyoo fakkaatu qaba. Konteekti jedhu kana yeroo tokko cuqaasa. Yeroo haala kanas ni bane refresh your for you feed jedhu kana tuqa. Yeroo isa tuqxanii kaatan start haala kanaan yeroo isinii bane start godha. Ammas start eeggisa filachiisa start yeroo sadii start filattanii eega kaatanii booda filannoo isinii fida jechuudha. Go to for you jettanii eega filattanii booda haala kanas isinii bana bakka kana filanna jechuudha. Bakka kuni bakka itti filatamu jechuudha. Akkuma agartan kana bakkaan filattan repetitive contact. Repetitive kan diimaa irratti tuqadde kana jechuudha. Repetitive contact jedhe jechuudha. Repetitive contact. Ingilifichi xiqqoo kana dhibaa. Haala kanaan yeroo isin fuudha bakka kana filadhaasin. Useless contact lamaffaan isaa ammoo useless contact jedhu kana filadhaa. Sanichi gadiin diimaa jiru kana gadiin accept jedha. Okay godha. Tokkoffaan go to your file jedhu kana tuqa. Go to for you file jedhu kana tuqa. Yeroo filattanii raawwattanii jechuudha. Kaalaas kana gaafilannee raawwanne lammeessaa isaatii immoo bakkee biraatiin immoo haala vaayiraalii itti bahuu dandeenyu bakka biraa isaatii isinitti himammoo. Akkuma agartan kana sarara 3 tuqa gubbaa oliitiin sarara 3 tuqaati. Setting in the privacy tuqa ammas akkuma gizeessan. Setting in the privacy kan yeroo tuqne eessatti nu geessa ol bunna xiqqoo jechuudha. Maddii gadiitti argama waan ta'eef wanni nuyi barbaanne ol butaati. Hamma har'aa tiktokii keenya irratti iskrool gochaa baane fireendii viidiyoo adda addaa ilaalaa baane miti. Viidiyoo sanii kiriir godhuu qabna balleessuu qabna. Viidiyoo hamma har'aa ilaallee jawwaalii keenya ciniqniqa guuta san bakka amma wanni bakka amma diilleet jedhu fakkaatu kana free app space jedhu kana bakka kana tuqaati space godhaa jechuudha. Yeroo achi tuqxanii kaatan kana isin fida. Taayib kiriir jedhu kana tuqaa kanallee hottaa space godhaa isa kanas space godhaa lammanuu jechuudha. Amma kiyya hammam akka ta'e wanni baay'ineen isaati hammam akka ta'e ilaala hammam akka guuteeru kiyya kun jechuudha. Kana garuu guyyaan sassadiin guyyaa 4 yeroo hundaa jawwaala keenya qulqulleessine baay'ee viidiyoonni keenya vaayiraalii nu bahan. Kiyya laa baay'ee ture amma duwwaa 00tti na garagaleera. Kanas dhufeen space godha kiriir godhe kiriir bakka viidiyoon hamma irraa ilaalaa oole asii hundumaa kiriir godhee ofirraa fixe jechuudha. Kanaafuu jawwaalli kiyya firiidha jechuudha amma waa hunda wanni jechuudhaaf. Kanaafuu kana kiriir ofirraa goonu miti.
jawwaala qulqulleessinee jechuu. Aggaa kana viidiyoo keenya dhufee vaayiraalii ta'a. Kun bichaan gahaa miti. Yeroo viidiyoo keenya yeroo gadhiisnu sa'aatii ilaaluu qabna. Sa'aatii muraasa, sa'aatii itti ilaalamuu danda'u, sa'aatii namni baay'een itti argamuu danda'u san laaluu qabna jechuudha. Lammeessaa immoo asi dhufna mallattoo seerchiirra dhufnee maal goona seetanii akkam goona kireetar seerchi instaats jedhu kana tuqaa jechuudha. Akkanaan barreessu kanaan godhaa barreessaatii sinii baha. San yeroo tuqxan sanirraan dhaqxanii yeroo viidiyoo gadhiistan viidiyoon keessan vaayiraalii sinii baha jechuudha. Baay'ee kireetar seerchi jedhaa barreessaa yeroo san barreessitanii kaatan kireetar seerchi sinii fuudhanne ofumaa. Kireetar seerchi sinii fuudhan keessaa tokko filattan jechuudha. Isa 2026 jedhu kana isa haarawaa kana isa filattanii kaatanii yeroo haala kanaan sinii bane haala kanaan yeroo sinii bane viyuu jettu diimtuu tana ishii tuqxan takka ishii tuqxanii kaatanii viidiyoon isin gadhiisan maalirra hundaa'eeti isa jedhu as keessaa filattan. Isa viidiyoo keessanii wal fakkaatu ta'uu qaba asirratti. Kun warra vaayiraalii baheeru. Warra kana jalaan akka viidiyoon keessa vaayiraalii sinii bahu viidiyoo keessanii wal fakkaataa ta'e nichi keessanii wal fakkaataa ta'e bakka kana gurraachistanii achi diimaa viidiyoo fakkaatu kana tuqxanii maal gootanii eessa sin geessaa bakka tiiktookii viidiyoo itti gadhiistan sin geessaa. San booda mana footoo kana tuqxanii viidiyoo qopheessitanii keessaan keessa san viidiyoo san fuutanii akkuma agartan ani viidiyoon qopheesse keessaa baafachuutti jira. Asumarratti akkaataa upload itti godhullee isinitti agarsiisa hundumaa hamma dhumaa jechuudha. Viidiyoo keessaan kaahadhani baasee sin agarsiisuuf hin deema. Viidiyoo kana keessaan baafadhee viidiyoo kana gadhiisa jechuudha. Viidiyoo kana gaan gadhiisu kan godheen gadhiisa si'atanii bakka next jedhu diimtuu tannan tuqaa. Achi eega next tuqee ka'ee kaapshinii jedhamu tokko jira. Viidiyoo keenya irratti kaapshinii itti dabaluu hin dandeenya jechuudha. Asumarratti karaa kaapkatiinis dabaluu hin dandeenya, karaa asiitiinis dabaluu hin dandeenya. Aggaa dura maal filanna dhaqneeti viidiyoo keenyaan kan wal fakkaatu saawundii filanne jechuudha. Viidiyoon kiyya amma kan barumsaati waan ta'eef saawundii barumsaati kan filadhu. Saawundii barumsaa filadha. Saawundichi sagalee kiyyarra ol darbee kan dhagahamne sagalee isa kiyya guddiseen sagalee saawundii kanaa xiqqeessa jechuudha. Eega akkas godhee ka'ee mallattoon maaltu jira si'atanii kaapshinii daballa. Taayee mallattoo editingii jira san tuqne kaapshinii daballa. Akkuma agartan kana bakka isin agarsiisu kun kaapshinii jedhamti. Ishii yeroo tuqxan viidiyoon isin dubbattanii irratti wahii gadhiistan kun gara barreeffamaatti isinii jijjiirama. Kaapshinichi Ingiliffaan kan ta'u jechuudha. Kaapshinichi laangwaajii Oromoo Amaariffa jedhamu nuun kanneen asirratti naan kanneen anaaf silaa Ingiliffumaan kaapshinii akka agartanitti kan naafaa. Kaapshinii eega filadhee raayitiin godha. Akkuma agartan kana viidiyoo kana gubbaatti kaapshiniin kiyya irratti yerooman dubbadhu nafaana dubbii kiyya wajjiniin dubbataa jechuu kunillee akkuma agartan kana. Kunis baay'ee gaariidha. Viidiyoon akka vaayiraal namaa bahu namaa godha. Kana alloon godha. Viidiyoo kiyya fuudhee upload godhuuf hin deema.
viidiyoo kanarratti upload son godhin duraan garuu maal goona seetanii viidiyoo maalii itti agarsiisa viidiyoon keenya viidiyoo maaliitti isa jedhu beeka hubannee booda haashtaagii viidiyoo san ilaallatu milikata masalaalii kana yegoone viidiyoon kiyye viidiyoo barumsaa yoo ta'e arabiik oromiik amaariik viidiyoo mataphaa viidiyoo fanii yoo ta'e immoo haashtaagii yegootanii fanii adda addaa asirratti immoo lookeeshinii jijjiiruu dandeessanii gara biyya kamii akkasinii gahuu yoo barbaaddanii gara akka baay'inaan gara biyya kamii akkasinii dhaqu gara biyya Ameerikaan feetan immoo gara biyya Niirjeeriyaa feetan immoo gara Itoophiyaa feetan immoo as keessaa filattanii jechuudha. Ani Ameerikaan filadheen jira. Asirratti everyone godha nama hunda bira kanaa gahu. More options jedhu kana filadhaa. Isa yeroo filadhee ka'ee akkuma agartan kana koomantiin kiyya banaa jira. Konteektiin kiyya hundinuu banaa jira. Akkuma agartan kana gaa inni banamas isa yaabantanii isa cufames ija cuftanii aan irratti jalaallattanii ad pileelistii godhama pileelistii yoo isinii dalage pileelistii yoo isinii baneeraa ta'e warri foloowarii baay'ee qabdan pileelistii isinii banaa pileelistii kana haala kanaan itti tuqattanii allaw gootanii jechuudha. Bakka post ta'een akkana yoon godheetanii viidiyoon kiyya vaayiraalii kan naabee kana fakkaata.